Giddeetaa wanna san tagbaarii gochuu qabna sii galee nama dhahuus hin tahaa, kabaluus tahaa, dhiitichoos tahaa, ba'aas tahaa, geemii san keessa waan baay'eetu keessa keessa jira. Keessaa tokko maraxattee qaxxaamta qixaatii. Innaa qixaatii san keessatti ani ofii barbaadee baase malee wanna namni na jalaa baase miti. Ani hin qaldiidha. Just ufii kiyyaati malee namni na jalaa baasee yookiin tasa silaa bahe illee ani silaa bahe illee qaata silaa Mucaan silaa akkasitti kiiloo saffuu meeqa barnee akkamii akkasii ol akkanatti taa'e fuute? haasoo beekee itti dhiisa ture. So akkasitti even anas footoo kaase jedhee kaasise. እና even ka posti godhe it was funny ምናምን waan funny ta'e natti fakkaateeti sii galee. Eegas Mucaan uummanni kiiloo keenya meeqa kate akkatti akkatti timaatimii ol fuutee mana keessan deemtu kun? Faatuma. So qalbii ture. Kiiloo meeqa mucaan? Aariin ulfaata auzu billahi min shayxaan irra jiru. Ba'aan jaalalaan baadhata hin ulfaatu jedhan. Bar qalbii maaf kama jalatti du'ee suuraa dafee kaase seene. Doktor amma dhugaa jirtu Amma nutti osoo himi. lolli wayii ka'e osoo yookiin mucaan kun luuyitii dhukkube Abu Dhabi irraa baattee Shaarjaa galuu ni hin dandeetta osoo makiinaa dhabdanii osoo karaa deemtan. Na kaase. Eh? Doktor amma dhugaa dubbachuu fi Eh. wanti hundu anaaf isiin naguma hojii jirra. Eshi. Wanna amma waan cidhaa yaadaa jirraayyuu. Eshi. Innaa yeroo Barbaadi takka taa tokko waan hundooche. Cidha waan amma godhachuufi. ee wallahi. Innaa wanni baay'ee namatti dhaga'ama beekte yeroo baay'ee jechuudha. Eh. Isiin immoo nama dafee wanti jedhu waan akkas akkasii amala akkasii qabdi. Eshi. Ka akkas goote sun anallee na dabbaree jira geen isiin ofuma fi dhageeffatte malee kaasi umaama kan jedhe hin dhageenye. Innaa ergasii namni immoo akka biraatitti fudhatee kanuma bakka kanuma wal fuudhuuf yaadaa irraayyuu. Karoora keessa jira fuun. Ee bakka jechuun nama hagana wajji deemee nama waan akkana kaluu kanatti wal dhabuu namni osoo hin ta'in jechuudha. Gizima wal yaaddaa walitti dhuftan moo mana tokko wajjin galtan? Laa mana tokko immoo wajjin Akkasitti galu. waliin arginu barnuti. Alfanuuriin gaafataara Akka shut up. viidiyoo irratti maybe ani wali wal Alfanuuriin gaafataara dubbiin tottolchini. Koi taraa kee dubbatte maal kiyyallee dubbachuu danda'u. Carraa miskiinticha. Mana tokko waliin galtan moo mana mana galtan? Anuu anuu biyya kana ka dhufe waggaa muraasa feete waggaa tokko akkasi. Eh. Kanaafuu hakimii mana tokko wajji galu hin geenne haga silaa. Garuu immoo Dubaayitti isiin si jaalala jalqabaati moo lammaffaa? Jireenyuma kiyya keessattuu ta jalqabaati jechuun gara jaalalaatiin yookaan immoo akkanatti hin fuudhaa wajjin jira dheree namni yaade isii. Okay. Kanaaf waan akkasiiti du'aa nu godha. Garuu wanti ani jechuu barbaadu haguma fedhe namni wal miidiyaa kanatti osoo jireenya ofii fiduu baate. Isiin asirratti isiin waan gootan kan fiddi. Jechuun osoo amma isiin hagana amma lamisaalee boo'icha isii kana osoo anaaf isii akkasitti arguu baatanii osoo isiin istoori illee godhatte mucatu akkana godheeree yaadu namni sii gale. Kanaafuu wantoonni akkasii bakka ana baay'ee natti dhagame. Amma yoomitti wal fuudhuu karoora qabdarree akka karoora keetiitti? Bakka yeroo muraasa wallahi. Cidha godhachuuf. Ee. Bakka nullee cidha keessan irratti argamna waliin boochisina waliin aarsina. Xiqqasho mucattiin nama barate atillee yoo barachuullee baattee akka isii yaadumaan beeki waan isiin siin jette tole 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 jedhe ishii. Ishi ishi doktor. Hin jedha. Namni barate kun immoo baratee diriin gaafa hojii dhabe kisaaraa warri itti daa'imumarraa aga inni barumsa xumuru itti baase san yaadee yoo sun stressii keessa galaa beekta. Sirri. Booda mucattiin gandaa si harkatti duutee ilma gumaa ta'urra gizeen ati waan isiin barbaaddu tole jechuuf si hooyyee gaafa akka jettu kun illee itti dhufe waan akka wannoo moodesii fa'aa jijjiireef akka isiin of hin ajjeef. Ayyee ayyee. Maal jettaree sii ta'e Faatumii amma gorsi kiyya kun kaan isa gorsi kun sii ta'e. Gorsi kellee naa ta'e, waan hunduu tahee jira. Just nama hubachiisuudhaaf si jammar ka dhufe illee galatoomi, na ulfaadhu, si kabajaa, si Isin jaalladha. lafumarratti waliin aarsinaa malee dhimmi nama maaltu sin ga'e? Waa'ee namaa keessaa baya. Orbitii mataa Jechuun keessaniitti kiyya irra zoora. No, nama cinqamee, nama bar like nama kaleessa I was not accept all the people's, sorry, namni Ingiliffa baay'ee eegalte kaa. Faranjii wayii galchinure. Dhiifama, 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 dogongora, dogongoraan. Akkasitti hin eegne ture, akkatti accept hin goone ture. Namni gizee dhufee keessan contact na godhee, inboxiidhaan na barreessee, kan lakkoofsa kiyyallee hin qabaatin dhufee textii na godhee, I was shocked because think akka gochuu ture yani it's nothing because waan Ati Dubaayii private jirta moo silaa Ameerikaa jirtaa Yusir? Ingiliffaan hin qabnu goote bara namitti. You shocked. Miira keessa gizeessa. Eshi eshi, tole. Si qofaami, nama hundattuu akka danda'e yoo miirri Ingiliffa, yoo Ingiliffa dadhabillee Amaariffa kanatti achi fiiga. እንግሊዘኛ የሚራ መገለጫ ነው። ችግር የለም። ኦፍ ኦፍ ልቡ ኦፍ። Astaghfirullah. So, la Abboota gizee bara baratee Ingiliffaan miti haati hin miira afaan kee jirta biyyaa baate gizee aarte innaa shidhinnaa jetti godhi oofi. Wallaahi. Yeah, so akkasitti miira kiyya, sorry, namni akkasitti dhufee support na godhee, kan lakkoofsa kiyya illee hin qabaatin dhufee lakkoofsa kiyya fudhatee, namni wal gaggaafatee, maal taatee, rakkoo maaltu jira, birrii like rakkina keessa jirta, wallahi nama akkaawuntii na ergi jedhee na gaafatee jira. Asirratti thank you isin jechuu barbaada. Sun warra talaata kiyya kaleessa thank you homaatu hin hundi barbaachisu. keessanuu. Sobanii miskiinticha laate fudhatu. Sobanii. Akkaawuntiin isaa haa baddu sana. Birri itti sossobanii miskiinticha laate fudhatu. No, jechuun namni rakkina wayii keessa waan jiru illee itti fakkaate. I was not accept that much because nama baay'eetu keessaa waan baay'ee naan jedhaa ture. Hedduu galatooma. Akka namni na bira jiru like sila waa ta'e isa namni nama dhaqqabaa jedhee haga ani miira keessa seeninte, like I was not accept this much and I really appreciate. Thank you so much, guys. በጣም itti na galatooma, naa jiraadha. Miira waan haasoof waan hin haasofne akka adaba godhadhu na taasistanii. Jechi isin kaleessa naan jedhaa turtan, dhiirillee dubartiillee, ka biyya keessa jirullee, ka biyya alaa jirullee, ka Ameerikaa jirullee, ka biyya Arabaa jirullee, ka Afrikaa jirullee, hundi keessanuu walumaa galatti I was not accept that much and really afaan Oromoo Oromeessaa jira, sorry, በጣም itti naa galatooma, Riiliin naa kun jiraadha. Oromii faareema. No, I was Akka trying to speak. diyaaspooraa galuuf Ingiliffaan dubbataa jirtami moo? Okay. Leenca guuruu yaada qabdi natti fakkaate booda yoo mana banatte. Oofi oofi, rakkoon qabu, oofi oofi. Ee, oofi. Oromollee gargaarsa gaafadhu, maali mas hin dhiisne. No, asi jamara afaan shan haasa'an, Ingiliffa bichallee miti, dhiifama naa godhiti. Inni lammaffaa immoo just thank you jechuu waan barbaadeef gisee like jecha dhabeeti. I have no words, guys. Thank you so much, walumaa galatti galatooma. Sargii yoomitti isinii goona reefaa dhufa sargii, karoorri sargii keessanii yoo. Oromoo quba na qabaadha. Sargii yoomitti sii goona? An Sargii yoomii godhachuu feeta, Faatuma? I don't know. We will see. Karoora kee, karoora hin qabdu maa? La planning qabna and then we will see. Yoo Rabbi jedhe. Alfa Nuur yoomitti fuudhuu feeti? Simatu ilmoo dhiiratti qallattolee. We will see, actually. Jechuun yeroo hagana jechuu hin danda'u, gan yeroo muraasa bakka hin turre. Xiqqoo jarrabuufi. Jechuun akkuma siin jedhe, erga biyya kana dhufe hin turre ani. Waan Xiqqoo teesti gochuuf. It's Waan you sirreessu can you baay'eetu can jira. Just we will see. Yes. Akkam kalaasin xiqqoo haati jarrabu? No. Akkas jedhaan jira. Walillee hin jarrabne, dhiifama naa godhate. Waliin tuyne? No. Ka waliin tuqin maaltu ajjecha si ga'eere? Yoom of ajjeesa jedhee maa? Uummanni maa boo'eere? Waan an boo'eef nu wajji boo'e, miira keessa seenee. Ati ka waan qammasin maaltu sirraa irrannaan boottere? Ani isaa yoom boo'e maa? Eenyu boottere? It's about my feelings. It's all about my feeling. Feeling yoo waa qammasuun baratin akkanuma lafaa ka'e nama dhufa. So it's not about him. After feeling It's not. Qammasu habibti. After feeling No, qammasu there's no baadeen dhabu qammasu. I cry. didn't taste it yet. I didn't taste it yet. And it's Okay, not if you about know not tested, why you cry? It's not about him. It's about my soul. It's about my feelings. It's about what I was doing. It's about, like, situation keessa ture. How do you even think I will cry over man? No, hell no, bro. It's not me. So Eh, kabbaan I mean, Ingilizanya no. we will Intala dhumne discuss. kiyyaaf keetti ol tarte aboo translate fitta. Anatu ana naan galu iyyuu war keessatti. Ati yoo nama isin Ingiliffaa sitti dooramii fuuran ilachaa lamaanii si baya. Ani "I love you" mafaa beekaa achi keessaa malee. Eh, malee. So Wacha wacha faranjii si godhe wadaalfanuuree kee. Akkamitti gizee kophaa waliin jirtan walii galtaadhaati? Ingiliffa keessa iyyuu mayitu anatti gizee haasofta. Kophaatti? Ah. Okay. Yeah. Ida Akkasii keessa yoo Muudillee qabatu. fudhadha sponsor isinii ta'an. Inshallah, we will see. Amma dasnedha irraa akka ayi kaleessaa jira. As kaleessee anatti sponsor isinii ta'a wal fuudha. Dhageette kaayyatii. Hayatiyya. Maal bareedduu tiyya jechuun akkanatti. Maa duudatti baannan haadhate se'ee bar gurbaa. Anillee baadhee bara akkasitti yoo No, I'm not her. Posta tuusi? Posta ta'ee. Ifuuree. Ifuuree akka gaafa intini tan ifuuree. Doktor garuu quba na qabaadha ishee ammaa achi. Wallaahi tara. Ayya nuti xiqqaata jabduu argatte wallaahi. Eh? Alfa Nuur. I just lost my shot. Ee wallahi kaleessa iyyuu mimmaan isii midhiiga kiyya waan jigee natti fakkaata. Maa wajjin boo'irre? Haguma dhiirummaa san gad of qaqqabe malee ani boo'ee irra kaayachuu ka'eetuma dhiira. Dheengadduma tanaan nama dhiira boo'uu miti jettee rabbiin kaleessa isii boochise badamu. And I'm a letter to again and again and again and again. I want to tell you one thing. I will never ever do or, like, crying over men. Hell no, that's not me. I'm not gonna do it. Sorry, sorry. Oma jiru godhe si qofaa miti kan caaluu meeqatu booyaa ture. Abshir. Feemasni gurguddaan akka haadha Sorry. Faaxee faantuu yoo booya gaaf jaalatte ammatti nagarre malee duratti booyuu jedhan inshallah. Abshir. No, no. It's 2025. And crying over men. 2025, it is past. Today new year, new day, Yeah, okay. every Okay, it's already turned 26, right? Yeah. 2026 kun So, bara jaalalaa do bara you gaarii think? bara Okay. kaayyoon keessan galma ga'u isiniif haa ta'u. Okay, let me tell you one thing. Aamin. Okay, chill. Nutti himayyee. Itti himi afaan Oromootti. Homaa rakkoon qaba afaanuma barbaadanii Maal nuun isatti galaanu rakkoon hin jiru. Waan naamachaa jirtan natti fakkaata Ingiliffaa hin haasa'in ati lamaan. Akkamitti walii galteen duuba ati kaampaan ittiin beekne gaaf dura? Bakka biraatitti bar afaan Oromootiin barreessee translate godhetteera. Alfanur, Bastos lost my shot. Echi. Bakka akkasii yaaduma kana ibsatu barbaade. Hedduu galatoomaa, hedduu naa jiraadha. Waa jechuu barbaade jechuu illee hin danda'u sa'aatii kanatti. Hedduu naa galatoomaa bakka akkanumatti. Warri kaleessa immoo I don't know, I have no word to you, like, word takka hin qabu uummata kanaaf jechuudha. Habaaboo takka hin qabu jechuudha afaan Oromootiin. Na you guys so so kind. Hedduu tokko naa galatooma, hedduu tokko naa ulfaadha, naa jiraadha. Maal na jalaa taate fa'aa jedhee akka haadhaa, akka obboleessaa, akka obboleettii wanni na gaafataa turtaniif live banee manuma keessan kan akka barbaadanitti caffartanii hedduu naa galatooma. Silaa waa ta'e illee akkasii jedhee haganatti dhaga'amu waan ga'eef jechuudha. Isinii galee, hedduu naa jiraadha. Ishii galatooma. Kana jechuu Maa osoo waa taate eessatti deebitee nu argitare? Eessatti wal argina? Waan ta'in uf jalaa jiradhu. Garuu nama baay'ee addaan baafadhe ani kaleessa. Nama dafee waan nagaa jedhullee, waan badaa jedhellee, nama story sanitti fayyadamee isitti waa himuu barbaadellee. Ee, waan akkasii sana eeggatanii. Anillee waan baay'ee argeessa. Namni hundi waiting eegaa jira, eenyu asliikii. Ee, kaa'in eeggatanii waan akkanaa bara. Kaleessa hedduu ajaa'ibatti ture. Waiting balbala baree taa'ee eegaa jira beekte. Si ani awwalaa baraati atummaan jettee fi akka miriyaam hin taane iyyuu warra mucaan akkana nama baay'ee naan jedhaa ture. Namni xiqqaa irra caalaa irra caalaa nama maal taate, maal barbaadde, maaltu ta'e, rakkoo jira, maal taate, maaltu si mudate jedhurra jedhu baay'ata. Garuu namni tokko tokko nuun taane iyyuu baraati amma bara nama akkanaa kanas si mala, nama akkanaa, nama akkasii, nama akkasii jedhanii naa ibsat turanii ajaa'ibsiifadhee ture jechuun waiting ብዙ waiting አለ። ለማንኛውም አልፈልግም። Beekee rantalaatuma wajji jiraachaa jira. Ati fayyaaluma kee kana si yoo yaadis. Alaa lakki, ani nama mirca irra hin jiru. Just an fact hime, reality waan jiru kaleessa. Tasgabbaa yaa jedhii, warri wayitiin kee eeggatan ta biraa barbaadadha jedhii nan qabame. Ta'uuf didullee kanuma himi. Walaa nama account ergi jedhee gizee sadii barreessee erge. Nama sadii. Waan doktorri siin jedhaa jiru kana jedhe. Maal? Jedha. Warri wayitiin kee eegaa jirta yeroo ofirraa hin gubinaa. Ani fayyaalessuma kiyya kana naa wayyaa jedhi. Tole. Jetti. Ayyeesh. Eshi maali nere? Ishii maali jedhi jedhamaa jirtu. Maal jedhu? Maal jedhu? Warri wayitiin kee eeggataa jirtan yeroo keessan ofirraa hin gubinaa, ta biraa barbaadadha jedhi. Koo yookiin dura warra account itti ergite sun account irra waa haa buusanii dhisi. Booda jettaa fudhattee kaate. Lafa buutu, lafa irra buuti, kiiloolee fi gara restaurant deemtanii ittiin wal affeertani. Ammana nyaataa Oromoon fidu bar. Eessa fiddu? Baara gubbaa maal finne ati? Bakka namni keenyatti argamu tokkicha isaan fidu. Eessa faa fidda? Bakka biraa, bakka mana nyaata arabdoota waan akkas akkasii malee fidee hin beeku mana Oromoo. Baara gubbaa maan geessin? Amman geessa tara yeroo wal agarre. Amma isin mana dalagaa jirti? Ee. Mana wannoo suuqii wayii maan bannee kun osoo beerri Dubaay hundi isaa xurumayaa jaa gurgura. Ay, suuqii osoo hin ta'in waa wayii malee waanuma namni Ani tokkoffaa mana arabaa hin jiru. Alhamdulillah. Kafaltii ala keessatti silaa namni waan argataa jiru, waan argataa jiru. Alhamdulillah rabbil alamin, rakkoo keessa hin jiru. Like mana arabaa hin jiru. Ka dalagu irra faranjoota wajji mana bareeda jira, dalagaa bareeda irra jira, damuuza bareeda irra jira. Alhamdulillah rabbil alamin. Alattis keessattis wama namni silaa argatu argataa jira waan ta'eef rabbiin galanni guddaan haa ga'u. Alhamdulillah rabbil alamin. Okay. Karoora hin qabdu waan banachuu? Suuqii. Kan qaban ati ani isaanii waa godhataa jiru malkini katta'anitti si asuma fudhadhaa jira. Yeah? Ay, waan akka suuqii uumamu osoo hin ta'in na waanuma biraa. Xalaa kana godhatanii jiran iyyuu doofta bifa kana jechuudha. Wanna fuula irratti fayyadamta, wanna akkana akkanaa fayyadama, naggaadee duuba hin na qabdee jirti. Miknyaatu kireemii akkanaa fayyadamina, wanna akkanaa Amma shamarran fayyadamina baay'een jedhee Faaxumaanii Faaxumaan kaartoonii kaayatti, warri Dubaay hundi isaa lummuxiidha. Isiin kaartoonii waan kaattuu nurraa adda taateen shamarran Dubaay baay'een si komatanii waan kanatti yaada akkamii qabda? Waalaikum salaam kiyya. Kiyya uumaa like uumaadha. Alfanuur, ati gaafa isiin si baatte san qaqqabattee kaartoonii moo normal ilaalattee ofirraa? Normal maayee qaqqabadhe. Yoom qabatte? Nan agarree godhi tasa akkuma miilumaan miilan laa. Waraanatti baalli kan ta'e immoo Inni akka irra taa'ee akkamitti hin beekne? Akkamitti waan akkas haasofte akkas hin jedhin. Ee, kaamaa gadi bu'aa yoo kaartoonii ta'e. Laa laa laa, wanta akkasii waan maal maaliif maa hin du'e? Waan akkasii naa seenaa kun. Namni jaalala keessa jira akkuma waan du'eeti bar quba of hin qabu. Lakki, maa maa kana mudumaa waa wajji cicciisnee argatee tuqxanii. Maa waan marfee waraanee ilaalamu irratti raga. Indee wajjin ciifneedha. Wajjin ciifne. Ee, wallahi wajjin ciisne. Akkam. Wajji dhaabanne. Walaa Alfa Nur, wayya Alfa Nur dhugaa dubbata, ati baddu hin dhoysita. No, wallahi laazim, maqaa Rabbii. Mucaan jaalallee keetti miti, maa dhoysitaati? Waliin tuqne. Innaa taate akkamitti waan akkasii goona reema? Indee? Maa wal baattarree ka waliin goone? Lakki, obboleessa kiyya kun namni